الحمد لله اللطيف الذي بلطفه تنكشف الشدائد، الرؤوف الذي برأفته تتواصل النعم والفوائد، وبحسن الظن به تجري الظنون على أحسن العوائد، وبالتوكل عليه يندفئ كيد كل كائد، وبالقيام بأوامره ونواهيه تحتوي القلوب على أجل العلوم والفوائد. أحمده سبحانه وحمدي له من نعمه، وأشكره على قمع كل شيطان مارد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي تعرف إلى خلقه بصفاته وأسمائه، وتحبب إليهم بإحسانه وآلائه، ودعاهم إلى مرضاته ومغفرته. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صاحب الآيات والمعجزات والبصائر، أرسله رحمة للعالمين، وبعثه بالحنيفية السمحة، وجعل عنده السعة والرحمة، فصلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه المحسنين في الأعمال والمقاصد. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا ربكم حق تقواه، واخشوه حق الخشية، وعظموه أحسن تعظيم، واعلموا أن من شواهد ذلك وصدقه وعلاماته زيادته وقوته، وعلامات زيادته وقوته حصول هذه الأمور الثلاثة لكم. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, Rabbiin sodaadhaa akka dhugaa inni sodaatamuu qabu. Rabbii keessan eeggadhaa, halkan guyyaallee uf hin dagatinaa. Kabaja Rabbii keessanii dhabinaa, diinaa keessanii, amantii keessanii kabajan dhabinaa. Beekaa, hubadhaa, dhugaan Rabbi sodaattaniin, shari'aa Rabbii kabajaniin, mallattoon isaa wanni inni beekamuun waan sadiin amma as deemaa jiru kalakkaa'uu deemnu kun yoo argame. الأمر الأول: طمأنينة قلوبكم إلى أن الرزق بيد الله وحده. Inni duraa tokkoffaan isin amanu, qalbitti fudhatu, onnee teessaniin dhuga'oomsu, qallabni hireen harka Rabbi jirti, nama tokko harka Rabbi rizqii waa tokkoon kenne jechuu beekuu qabdan. Gaayaa haywaanni harka keessan jala jiru rizqii Rabbi nyaata malee isinitti kaltanii, isin qallabdanii, dallabdanii saniin hin furdanne, hin gabbanne. وأن ما كتب لكم منه آت. Wanni Rabbi gaafa duraa namaa dabarse, ka jibbe jibbe, ka jaalate jaalate, ima dhufan hafu. ولن يتأخر عن وقته يوما ولا ساعة ولا أقل. Wanni Rabbi gaafa duraa namaa dabarse guyyaa tokko duubattin hiqu, sa'aatii takka duubattin hiqu, sakandii takka duubattin hiqu. Abboonni keenna zamana dheeraa duniyaa tanarra jiraatan, akaakayyoonni keenna zamana dheeraa duniyaa tanarra jiraatan, wayta duniyaa nagana jirtuu fi haganan jirrellee Rabbi nama tokkon daganne, maraa qallabee addunyaa tanarraa gaafa rizqiin dhumti namuu deeme. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Wanni dachii tana gubbaa deemaa kulliin isii qallabni narra jira jedha. ما من مخلوق يدب على وجه الأرض. Wanni dachii tanarra deemaa, ilma namaa ta'e, haywaanni goga lafaatii fi jiidha bishaanirra ka deemu, ka afraniin deemu, ka bararu, ka lafarra shunqoqu, ka bishaan keessa daaku, kullii isaa rizqiin isaa yoo bayallee jiraate, dhiyallee jiraate, narra jira jedha. Mootummaa tokkorran kenne, naggaadeerran kenne, abbaa qabeennaatii fi akkasuma nama isa horate gubbaan kenne, doynarran kenne, arjarran kenne, gosarran kenne, abbaa fi haadharralleen kenne, qallabni waan maraatu narra jira jedha. فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. Ana qofarra barbaadaa jedha, qallaba ana qofa bira barbaada. فابتغوا عند الله الرزق. Ana bira qofa rizqii barbaadaahi jedha, na bira jirti. Alladhii khalaqakum thumma razaqakum thumma yumiitukum thumma yuhyiikum. Ani ka isin uume sani jedha. Ka isin nyaachisee isin obaase rizqii karaa fidee fidee ka si seensise sani jedha. Guyyaa gaafa ati rizqii kee fixatte ana si ajjeesaa achitti si naftuu na si jiraachisa bakka sanillee jedha. Alaa faltahda'in nufuus. Qalbiin lashaa jettuu gab haa jettu. Waltabrudul akbaad. Tiruun nama haa qabbanooftu. Keessi nama haa tolu. Rizqiin nama tokko harkallee hin jiru. Yoo roobnillee jiraate dhabamillee roobatti homaan dhaabatan. Yoo oolan biyyatti bu'ellee oolatti homaan dhaabatan. Yoo jiruun jijjiiramtellee jiruu jijjiiramtetti homaan dhaabatan. Akkasuma yoo ol dalaganii gad dalaganii homaa walitti namaa qabama dhabdellee achi hin jirtu rizqiin Rabbi harka jira. Yoo bal'innaa dhiphinnallee sa'aatii takkaaf Rabbi naman dagatu. Yoo hiyyummaa durummallee yeroo takka Rabbi naman dagatu. Wayta bal'innaaf dhiphinnallee rizqiin teenna Rabbii tokkocha harka jirti nu isuma eegganna isuman nu qallaba isaan ar'a geenne isaan ammallee jirra borullee isa eegganna jechuu beekuun Rabbi sodaatuu namtichaa irratti mallatto. Al-amru thaani inni lammaffaadha al-qanaa'a. Wama Rabbi sii kennee harkaa qabdu uffatuma ufirraa qabdu mana keessa galtu. Waan Rabbi yaabbadhu siin jedhe kophee teellee yoo taate ta uf jalaa qabdu. Sanumatti uf amanu, sanumatti quufu, ka biratti ija babaasuu dhabu. Sadarkammaan an har'a irra jiru kunuuyyuu kennaa Rabbii kiyyaati tanaa olis naa kennuu dandaya. Tunuu na geetti jettee jiruu Rabbi sii kenne jaalattee jiraachuudha lammaffaan. قناعة قلوبكم بما يسر الله لكم من هذا الرزق وهذا القوت. Nyaata Rabbi sii kenne, waan inni ganamatti galgalatti guyyatti si qallabeen jaalatta, uffata Rabbi sii kenne jaalatta, mana inni keessa si gelche jaalatta, yoo hojjataa taatee nama mindaa qabu taate mindama inni sii kenne tana naa taati na geetti jettee itti quufta. وهذا العمل yoo nama hojjataa hujii biraa humnaan jiraatullee ta'e qonni inni irra na kaaye, ogummaan inni na barsiise kanuma jabaa, kanuman naa gaya, haga jijjiiradhu, haga fuundurri kiyya badheessa Rabbi naa dabalu tanuman naa gaya jettee ta biraatii waanyitu ta jiraatii ijan babaaftu Rabbin naa kennee beeyta. أخرج الإمام مسلم في صحيحه عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. رسول حديث كان كيستي وان بلدا وان nu arra ittiin jiran jechi kun jecha gabaabaa ufi ammoo waan nu haasofnu waan nu ittiin jiraannu kana kullii ibsan. بين صلى الله عليه وسلم في هذا العزيز العظيم أن من حصلت له هذه الأشياء الثلاثة، نمني وان كان سدين أرقته ربي إسا ملكيس ملكاي جل الرسول حديث كان كيستي. أولها أن يكون ممن هدي إلى الإسلام في دنياه. تقفى نمني الدنيا تنرت إسلام ما ربي إساكني ka Rabbiin dhugoomse, ka ergamaa Rabbii dhugoomse, ka shari'aan Islaamaa naa taha jedhee jala masakamee jala butame, ka waan gaarii dalagate jum'aa jamaa'a irratti argame, ka waan Rabbi irraa dhoogge irraa dhooggame, ee Rabbi isa milkeesse addunyatti illee nama milkiiti. Argatee dhabeen, bareedee fokkateen, fagaatee dhiyaateen waan nu laalluu miti Rabbi isa milkeesse sadarkaa jiru irratti eega isliminnaa qabaate yaa. وثانيها أن يكون رزقه في دنياه كفافا. لما wanni Rasuulli hadiisa kana keessatti himan jiruun isaa addunyaa tana keessatti jiddu galeessa taate je'an. Waan nyaatu hin dhabne, waan dhugu hin dhabne, mana keessa galu hin dhabne, uffata owraa isaa ittiin sattaratu hin dhabne, gayaadha je'an jiruun inni keessa jiru kun. والكفاف من الرزق هو ما يسد الحاجة. Yoma rakkate waan rakkoo isaa baasu kafaafa jedhama araba afaan arabaatiin. فلا يلحق صاحبه الجهد والضنك. Nama jiruun isaa cinqaa hin qabne, ka rakkoo hin qabne, ka badaa way kasaaree biyyaa gaditti deebi'aa mul'adhee way dhokadhaa. Duniyaan tiyya tun narraa baatee nattuu galti. Bada'a way balaa wahii narraa dhawa. Cinqaa akkanaan qabu. Lammaffaa ammallee walaa yucriduhu lidhulli walkhizyi bimas'alati nnaasi aw sariqatihim. Dhabeellee gad aanee yaraa namaa xiqqaataa ganamaa fi galgala balbala namaa dhaabatee waan kadhanne. Ka yookaa waan namni qabu ija laallatee butateen hanne. Ka san hin tahin ee Rabbi isa milkeesse. Walaa yukhrijuhu ila attarafi wattana'umi wattabassuxi fi dduniyaa walinkibaabi calayhaa. Ammallee qabeenni Rabbi isaa kenne kuni isa sadaffaa boonan isa hin geenne. Jiruu qananii waan jabaa maleen nyaadha, waan jabaa maleen uffadha, waan jabaa maleen yaabbadha, mana bareeda malee keessa hin galu, kanalleen qabu je'an jiruun isaa kun waa kana qaba Rabbi isa milkeesse. Wa aktharu man fil ardi min arabin wa ajam. Namni har'a addunyaa keessa jiru baay'inni isaa Islaama tahee namni amantii biraallee jiruun isaa jiruma jiddu galeessa. Dureessi nama qubaan lakkaayamu. Hiyyeessi dhabee kararratti bahee kartoonii afatee uffatee keessa galellee nama hagaati. Nu arra addunyaa tana gubbaa namni jirru namuma jiddu galeessa jiruun isaa jirtu san irraayyi. Jiruun jiddu galeessummaadhaa jiruu nabiyyiin keenna warra isaanitiif kadhatan. Kamaa fi hadiithin akhrajahu al-imaamu Muslimun fi sahiihih. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا والقوت من الرزق هو الكفاف. يا رب قلب ور محمد قل جاء النبيين كنا هما اتين جراتا هما هاجانا ما شوفا كهيومتنين كأن يوكا هنتي نمن هاجم سيفني. Ka quufaniillee gabroota Rabbiitirra hin deemne jiruu teenna nuu taasisi jedhani Rasuulli kadhatan. وصح عن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما طلعت شمس قط إلا بعث بجنبتيها ملكان يناديان. أدد أدوم باتون جأن Malaa'ikaa lamatu cinaa isii gamaa gamanaa lallaba waliin je'an, Yusmi'aani ahlal ardi illa thaqalayn, warra dachii tana kullii dhageessifti malaa'ikaan tun lamaan yoo ilma aadamiif jinnii taate malee. Yaa ayyuhannaasu halummuu ilaa rabbikum, akkana je'anii lallaban, yaa ilma namaa koottaa karaa Rabbii keessanii. Ibaadaa dalagaa, haraamarraa fagaadhaa, waan Rabbi itti isin ajajetti koottaa, fa inna maa qalla wa kafaa khayrun mimmaa kathura wa alhaa, duniyaa diqqaattee hajaa namaa baafte irra caala baay'ee ibaadarraa nama shaagalterra jetteen lallabdi. Duniyaa xiqqoo haajaa namaa namaa baaftetu irra caaltuudha, duniyaa baay'attee ibaadaa nama irraanfachiifterra je'anii lallaban. Wa thaalithuhaa, sadaffaa wanni hadiifni kuni kenne, an yakuuna mimman qanna'ahu Allaahu ta'aalaa bimaa aataahu min rizqin kafaaf. Namtichi Rabbi ammallee sadaffaan, tokkoffaa nama isliminnaa qabu jenne, lammaffaa nama jidduu jiruun isaa jiddu galeessaati jenne, sadaffaa nama Rabbiin keenna homaa isaa kenne kana isa jaalachiise. Sadarkaan an ar'a jiru kun tokkoo oli, tokkoo gadi, naa gaya jedhee nama uf quubse je'an, ka ija hin babaafne, ka nama hin waanyine, ka nama irratti hin dadhabne, isa je'an. Wa haadhaa huwa al-ghaniyyu xayyib wal ghina xayyib, isa kana durummaan bareenne, durummaan gammachu'u, innahu ghina nafs, inni immoo durummaa harkaa ka maallaqa lakkaa'anii midhaan kumtaala si guutee miti, durummaa qalbiiti. Wa ridaahu bimaa qasama Allaahu lahaa, waan Rabbi lubbuu tanaa qoodee harka isii kaaye nagaya, qalbii tee nagayaan, raahaan, wa takka cinqaa malee nagayaan jiraachuu. Wamaa quddira min maskanin, waan Rabbi sii kenne mana Rabbi keessa si kaaye. Gaayaa namni Rabbi qanaa'aa isaa kenne mana kiraa ka keessa jirutti qalbiin isaa raahaa gooti. Tokko ammoo mana ufii ijaarate biillaa keessaa raahaa dhabee ka namaatti ija babaasa. Namni Rabbi gaafa duraa qalbii isaa qalbii dureettii isaa kenne kiraa namarraa fudhate ka ji'aan maallaqa namaa kafalu sanitti gabii argata. Sanumatti quufa. Rabbi qanaa'aa isaa kenne uffata namaatiin jarjaru, nyaata namaa laalee saniin rakkatu. Mana namni keessa galu hin cinqamu. Yaabbii namni yaabbate hin cinqamu. Wama Rabbi isaa kenne ta harkaa qabutti quufa tunuyyuu nageetti akka duniyaatiif karaa dhufne malee karaa deemaa jirra jechuu beeka. وفي هذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم ليس الغنى عن كثرة العرب ولكن الغنى غنى النفس maallaqni harka si guutuun duniyammaa maallaqa harka si guutuun durummaami jedhan Rasuulli. Nyaanni, uffanni, yaabbiin, manni keessa galtu, meeshaan gara garaa si bira guutuun durummaa wahiitii miti jedhan raahaan fiddu duniyaan. Yaabbin raahaan fiddu maallaqni kiisa si guutee kaaznaa fi baankii si guutuun raahaa namaan fiddu. Raahaa wanni namaa fidu boqannaan bakki inni jiru ghinan nafsi lubbuun tee waan namaatirraa quufu durummaa argatuu qalbiin tantee. Yoo duniyaan si bira jiraattee hiyyummaa Rabbi sitti gadhiise homaa bu'aa wahii hin jiru. يقول ابن المنكدر رحمه الله القناعة مال لا ينفد waan Rabbi namaa kennetti sabbaranii quufuun maallaqa hin dhumneehi jedha. يقول الإمام أحمد رحمه الله لصاحبه الميموني استغني عن الناس فلم أر مثل الغنى عن الناس ilma namaatirraa duroomi namatti hin haajamin harka nama jalan qabatin waa dalagadhu An waan akka namarraa duroomuun argine je'a. Nama jala yoo deemte bishaan fuulaa fixatta. Hayaa'a sirraa dhuma. Amala fixatta amala badda. Irraa dhaabadhu je'a. Ayyuhannaasu inna man qana'a bimaa huwa fiihi qarrat aynuh. Ilma namaa yaa dhiira yaa dubartii. Namni waan Rabbi isaa kenneen quufe ija isaattu gab jedha. Namarraa durooma. Ammallee namallee waanyu. Hawwii lubbuuttu keessaa bada. Haraama nyaachuu dhiisa. Yoo dalage dalagaa isaa keessatti nama hin gowwoomsu. Yoo hojjataa mootummaa tahe gubboo hin nyaatu. Yoo dhabaa tahellee hin hatu. Yoo waa gurguratee waa bitullee nama sobee waan hin malle foorjidaan orjinaala jedhee nama hin sobu. Walam yakhunil amaana. Yoo namni waa bira kaayatellee. Khiyaanaan dalagu ganuu namatti hin dalagu namni Rabbi gaafa duraa waan isaa kennetti isa quubse. الأمر الثالث عدم خوف الفقر في المستقبل inni sadaffaadha ka sodaan Rabbii kennaa ittiin beekamu hiyyummaa uf dura qabdee an fuunduratti in rakkadhaan uf hin sodaachisin. Hiyyummaan hin jirtu. Lubbuun teellee, warri keellee maatiin kee, namni ati isaan horattu, haadha abbaa keetirraa, obboleessaa obboleettiin tee, kulliin isaaniituu waa takka hin rakkatan rizqiin Rabbi harka jiraa. Osoo warri waa himullee qabeenni addunyaa gad deemaa jira. Jiruun gabaabataa deemti. Gabayaan ol dabalaa deema osoo jechuulleen dabre. Rizqiin Rabbi harka jira. أخرج الإمام مسلم في صحيحه عن عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما tokkoon keessan je'an Gaafa haadhaa fi abbaan isaa wal qunnaman irraa bultii 40 nuxfaa ta'ee bishaan jara lamaaniitirraa tura jedhan. Thumma yakuunu fi dhaalika calaqatan mithla dhaalik. Eega san booda ammallee rarra'a waan akka ulaa ulaa goggogaa bishaaniiti. Gadaamessaa haadhaa keessa bultii 40 rarra'a je'an. Thumma yakuunu fii dhaalika mudghatan mithla dhaalik. Eegasiillee waan haga namni tokko afaan kaayatee alanshuu dandayu foon taheeti gadaamessaa haadhaa keessa tura je'an. Thumma yursalu almalak. Gaafa guyyaa 120, 40 yeroo sadihiiti malaa'ikaan itti ergameeti fayanfukhu fiihi ruuh ruuhaa foon amma namni afaan kaayatee alanshuu danda'u kana keessatti afuufa je'an. Wayu'maru bi'arba'i kalimaat malaa'ikaan kuni jechoota afur barreessutti ajajama. Rizqii waan inni nyaatee du'u. Hagam bal'atti hagam dhiphatti. Gaafa tam afaan kaayate du'a. Awwalli rizqii tami aakhirri rizqii tami. Maal dalagee jiraata. Eessa bakka tam jiraata. Wama inni nyaatu Rabbi isa katabsiisa. Guyyaan beellama isaa hoo waggaa meeqa duniyaa tana gubbaa taa'a? Moo guyyaan lakkaawama? Moo daqiiqaan lakkaawama? Moo sa'aatiin lakkaawama? Moo dhibbaan lakkaa'amee yookaa kudhaniin lakkaahama? Wa camalih, maal hojjata namni kun hujiin isaa hoo maali? Wa shaqiyyun aw sa'iid, gaafa qiyaama'aa maal inni milkaa'aa namaati moo salphataa? Azalitti maaltu nama kanatti tare? Kanallee barreessisiisan. Edaa wanni addunyaa tanarratti namni himuun yookaa ammoo qabeenna kee ka gad deemuun wanni ati sodaattaa humaan jiran. Midhaan narraa bade, nigdii jihaa wallaale, ima dalaga olitti naan qabamtu, rizqiin tiyya natti ulfaatte, laa Rabbii keenna si bira jira homaan jiran. وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن الرزق ليطلب العبد كما يطلبه أجله. Gabricha je'an, rizqii wanni inni nyaatu, wanni inni dhugu kuni akka ajalli isaa, guyyaan du'a isaa isa ari'aa jiru kanatti isa ariiti je'an. Osoo isa ari'u rizqiin jalaa citeeti ajalli dhaqqabee bira dabra, galaas innin du'a guyyaa sani gaafni. أيها الناس إن كان بكم خوف فلا تخافوا من الفقر. Obboleeyyan kiyya, yaa dhiira yaa dubartii, yoo ka hiyyummaa sodaattaniin sodaatinaa. وإن كنتم في قلق فلا تقلقوا من الفقر. Yoo jarjaraa jiraattan in jarjarinaa, duniyarraa hin jarjarinaa, in sodaatinaa, in cinqaminaa. Duniyaan badaa way nutti bal'ifamtee duroomnee akka warri duraa quufee baxraanee uf wallaalee badii dalagee badetti way bannaa jechuu sodaadhaa. أخرج الإمامان البخاري ومسلم في صحيحيهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لأصحابه، نبي قاف tokko صحابا akkana je'an: فأبشروا، gammadaa، وأملوا، qassadaa yaadaa hamilaa، ما يسركم، waan isin gammachiisaa, waan silaa jaalattan fuuldurri keessan badheessaa gammadaa je'aniin. فوالله لا الفقر أخشى عليكم، kakadhe Rabbiin uumin an hiyyummaa isiniin sodaadhu je'aniin. ولكن أخشى عليكم، garuu kaan isinii sodaadhu، أن تبسط عليكم الدنيا، bay duniyaan isinitti bal'ifamtii isinii sodaadha، كما بسطت على من كان قبلكم، akka warra isin dura dabrirratti duniyaan bal'atte. فتنافسوها كما تنافسوها، wal duniyaa wal dorgomtanii sodaadha akka warri dura duniyaa wal dorgome. وتهلككم كما أهلكتهم، wa isin balleessiti akka jara balleessitetti jechuu sodaadha je'an. واعلموا أنكم عباد الله لستم بأحب إلى الله من رسوله صلى الله عليه وسلم. Beekaa isin obboleeyyan kiyya, nabiyyi kenna Nabi Muhammad irra Rabbi birattin jaalatamtan, isarra isin kabajamaa miti. Sadarkaan keessan sadarkaa rasuulaan caalle. Rabbi har'a waan rasuulaan ta'in isinii ta'e. Makiinaa yaabbattan isaan hin argine, xayyaara yaabbattan isaan hin argine, baabura yaabbattan isaan hin argine, mabraatii ibsattan isaan hin argine, mobaayila gurratti qabattanii nama bishaan gama jiru ka addunyaa tana kullii keessa jiru wal argaa jirtan, ijaanuu wal argitanii waliin haasawaa jirtan nama dachii tana gamaa gamana jiru. Rasulli kanan argine, jiruuyyun tolfanne, jiruu laaftuu keessaa deeman. أخرج الإمام مسلم في صحيحه عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أنها قالت: لقد مات رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول دنيا الرادؤني، وما شبع من خبز وزيت في يوم واحد مرتين. Haphii fi zaytii walitti dabalee guyyaa tokko marraa lama osoo nyaatin duniyaa tana keessaa du'an jetti rasuulli. Osoo duniyaa waan jabduu taate silaa rasuulli makiinaa isaanii ira, silaa xayyaarri ka isaanii taya. Duniyatti waan laaftuu jechuuf zamana isaanii san gadi hin bayin. Duniyatti waan laaftuu jechuuf zamana sahaabaa nabii kennaa wanni har'a Rabbi nuu bal'ise kun nuun bal'atin. Nu kanatti fayyadamnee kanaan jiraannee jiruun nuu kaloofteti. Waan abbaan kenna akaakayyoonni kennayyun argin argine har'a hiyyummaa himannee barandatti deebine. وثبت عن عروة بن الزبير أنه سمع أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها تقول، أدادا إساء أروان dhagaye عائشان akkana jett: كان يمر بنا هلال وهلال. Jiini tokko jiini biraallee nurra tara jette. Maa yuuqadu fi baytin min buyuuti rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli dubartoota sagal qabani, saglan keessayyuu mana tokko keessatti ibiddi hin qabsiifamuu jetti ji'a 2 walitti aanee. Qaala qultu yaa khaala, Adaadaa jedheen, Facalaa ayyi shay'in kuntum ta'iishuun? Eega ji'a lamaa ibiddi mana keessanitti hin qabsiifamne maal irratti jiraattan, maalin jiraattan? Qaalat cala al-aswadayni at-tamri wal-maa. Gugurraa lamaanin jiraanna, bishaanii fi timira nyaanne bishaan irratti dhuynee jiraannaahi jetteen. Isin Rasuula caaltanii nu Rasuula caallaa? Osoo duniyaani ka akka jabduu taatee waan bareeda taate jaalatamaa namaa nabiyyii isaa irra caalaa waan uumee Rabbiin keenna hiyyummaan duniyaa tanarraa oofaa? Moo Rasuulli hiyyummaayyuu hin qaban anaaf isintu qaba malee. Hiyyummaa jechuun hiyyummaa onneeti, nu har'a onnen nu hiyyoomate. Dalaynee dalayneet waan fuunu dhabnee deebinee san koontiraata kenninee wannatti deebine, barandatti deebine. Rasuulli san hin qaban, waan Rabbi isaanii kennetti quufan. Amaa yasurruka ayyuhal faqiiru qawlu nabiyyi sallallahu aleyhi wasallam, yaa nama hiyyummaa himattu jechi nabiin keenna jedhan sin gayu. Qumtu calaa baabil jannah, balbala jannataatirra dhaabadhe je'an, fakaana caammatu man dakhalaha almasaakiin, yoo an ol laaluu baay'inni nama jannata Rabbii seenee nama adduniyatti harkaa waan qabne hiyyeessa je'an. Wa asxaabul jiddi mahbuusuun, warri addunyaa tanarratti abbaa qabeennaa qabeenni harka isaanii jiru hin hidhaman jedhan, balbala jannataa waggaa 500 dhaabataniihi jedhan. Amaa yaskunu khaniinu fu'aadik, gabin jedhuu lashin jedhuu ree jarjarri onnee keetii, hafuurri si cite sitti hin deebi'u? بقول النبي صلى الله عليه وسلم: يدخل الفقراء الجنة قبل الأغنياء ب500 عام. Namni har'a duniyaa tanarratti waa harkaan qabne hiyyees abbaa qabeennaa nama duniyaa tanarratti waa qabu dura waggaa 500 jannata Rabbii seena jechuun gabsin godhu. Eessa jirta? Maal fakkaatta? Eessa sadarkaan kee? Ammallee ima jarjartamoo? Dalagi, dalagdee eegasii hiyyummaa himattaa inuu hin dalayne. عباد بارك الله لي ولكم فيما سمعتم وجعلني وإياكم من المتذكرين، وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.